waan dhufameettu jira. Caasaa wayiitu jira. Maaltu abbootii gadaa kaasee fide? That is the question. Mootummaan federaalaallee, poolisni federaalaallee, warri itti kaallee, namoonni dhimmi ilaalu guutuun dubbii tana fageessee ilaaluu qaba jechuudha. Yoo taraa tiktootarri tokko namni tiktookii kanarratti bar feemmasuudhaaf tiktookii irratti biyya feetan dhaqaa ilaala. Feemmasuudhaaf yookaan ammoo beekumtii argachuudhaaf maal godhuu qabda? Akkuma gurbaan sun baane sagaxee ta'uu qabda. Nama arrabsuu, yakka dalaguu, waan hin taane hamtuu takka. Namoota waan gurguddaa dalagantu jiran. Waan namni irraa baratu, naamusaan. Namoota waan gaggaarii dalagan hedduu peejii guddaa qaban, miiliyoona hedduu qabantu jiran. Haga miiliyoona 10 warra qabu jira. Isaan kunniin waan gaarii dalaganii deeman. Namni illee feemas jedhee waamu. Namoota yakka dalagan, waan hamtuu dalagan, ijoollee duriyyoomsan. Dalaggiilee warroota kanneen keessaa arge keessa maali beektu? Waan dalagan kana guutuu isaa ifa malee naa godhu mootummaan hadha jiru kuni ifa guddaa gaafachaa. Waan an argee yeroo dheeraa akkuma waliigala biyya keenyaatti deemaa jiru an arge. Feemasii ta'uudhaaf fakkeenyaaf waan arge isinii maal? Warroonni arrabaan gocha hama raayyaa ittisa biyyaa irraa eegalee akka hogganootaatitti arraba hama jechoota baddu dalagan waan isin ajaa'ibu ni badhaafama mootummaa kanaa illee. An namoota amma beekumtii argatan hedduun warra waliin beekna sooshaal miidiyaa kana gubbaa jirra waliin beekna bara. Waggaa arfan dabre keessaayyuu waggaa arfan dabre kana jecha qoshaashaa jecha hama haga namoota hogganoota maqaa dhayanii barqee qumiti. Warri raayyaa ittisa biyyaatiin booji'amtoota jedhu. Ijoollee raayyaa ittisa biyyaa kana arrabaan surree irraa haqxutu hadha reenjarii uffatee deema. Ajaa'iba rabbii isa jabba. Reenjarii uffattee waan addaa bakka addaa oolte jechuudha. Kunniin ni beeknaa gariin akka itti dalagamu waan dalagamuuf ni beekna jechuudha. Namoonni naamusaan biyyallee, hogganootallee, paartiillee, saballee kabajaan osoo hin tuqne qeequudhaan waa dalagani inumaa akkaataa itti gartee si adamsan badii wayii si dalagsiisanii ati yakkamaa itti taatuu fi sooshaal miidiyaa irraa galtu sirratti dalaganii jechuudha. Akkam godhan beektaa dura sirratti gurmeessan namoota, sirratti ijaaran namoota waan ajaa'iba dalaga isinii madhagaa gaariitti warroota qulqulluu mootummaa kana keessa jiran namoota amantiin kutaan gandaan nama hin qoonne warra namoota kana piig godhe yookaan ammoo keessaa laalanii nama biyyaaf dalagu namoota jajjaba kanneen akkan arganne yeroo namni kun jabaadha gaarii jedhani gara garaa gartee bakkoota adda addaati namoonni adda addaa waa'ee nama kanaa yeroo namni sun dubbatee argani dhufanii adda addaa itti bane jechuudha. Oh namni kun barakkanaa nama tokko kasii beektaati bara ergamaadha dabilfeesiidha. Dabilfeesi jechuun beektaniisi nama bakka lama dalagu mootummaa kana faarsaa oola malee bara inni nama akka Mustafaa kana maal jedhanii beekta shaneedhaa jedhana nama. Ni soba shanee balaaleffachaa oola malee ni shaneedhaa warra shaneedhaa information kennuus jedha. Yoo ati nama shaneedha nama kaamaadhii fi warra dur kartee qabsaa'ota waan ta'eef kana garasitti dhadhachisiidhan. Ani baay'isawee si jammar gaafa jalqaban adda taayyeen okun ofi qaaduu fata lubbuun jiran namoota maqaa isiniidhaan. Warra gaafa jalqabaan dhufi atamma dhugamaan waliin dalaguu dhuftee naan jedhee jira. Jalqabadhaa bara. Maaliif nama sooshaal miidiyaa kana isa jalqaba fayyadamee waa hunda beekan ni beekan. Eenyullee namoonni adda sooshaal miidiyaa gubbaa jiran gabbayee nam dubbachuu danda'u. Namni dura sooshaal miidiyaa dhufe akka Itoophiyaatti illee jechuu danda'a. Maaliif Itoophiyaa sooshaal miidiyaan yoo dhufe eeganuu sooshaal miidiyaa kana dhiinnee dadhabne dhufe sooshaal miidiyaan Itoophiyaa telefoonni nu intarneetiin wanni hundinuu. Gaafa gartee nuti paaltookiidhaan hootmeel jedhanii iimoon kun fa'aa ka ajaa'ibaa wanni hundi deemu waggaa 20 yadhaati bara.
Amma namoota akkasi attaaksii soo kanaan maalchoo isin barbaadeeti namoota hubannoota qaban dhageettii qaban namoota seenaa gugurdaa dalagan namoota mul'inna qaban namoota biyyaaf gatii gugurdaa kafalan namoota cichoominna qaban namoota hayyummaa qaban namoota jagnummaa qaban namoota waa obsan kanniin abbaa feete ta'e garee ijaaramtee jira gara adda addaatti duula sirra bananii yakka akka ati daladduuf ammoo 24 hours dalaganii jechuudha. Jechoota kan kee amma ati kaakaatee guyyaa tokko waan tokko irraa dubbatta. Fakkeenyaaf anarsi yookaan baalee yookaan arsii gamanatti ilmaan sikkoo mandoo keessa waa galanii waan dubbadhe kunoo laala kun laal gandaan deemaa laal gartanii kunuuti bisan kutanii fuudhanii akkana jedhanii nama kaan ka dhugaa kana argee waan kana gubbatti namni kun waan hedduu biyyaa bu'aa buusuu danda'a jabeessinee waan kana gartee akka namni kun jabaatu godhuu qabna. Ka jedhe kaan fidanii afoo kaan kana. Yeroo inni kanaan shakkee kaa'e kunillee waan biraa muree fidee itti kenna jechuudha. An kana namoota na gaafatantu jira nama taakii irraa. Kun namni akka Mustafaa kuni dhufee salaam aleekum jedha. Maal sin jambeeyta? Kun teeroristii bar. Kun gartee warra kaanii bar. Nama qara shakkii qabu. Areeda kiyya kanaa walitti qabanii haasaa kiyyaan gartee yeroo amantii illee tuqamu. Kun akkasiin tana qof keessaa kutanii. Ka biraatti dhufa. Namni kiristaanaa yookaan waaqeffataa yookaan pirootestaantiin kanallee wayitti siidhan jechuudha. Namoota gartee kalee biyyaa gatii guddaa kafalantu jira. Warroonni gartee gatii gugurdaa kafalan. Namoonni keessaa jijjiirama kanarratti amma ijoolleen hedduun namoonni hedduun jijjiirama kanarra gatii gugurdaa kafalan. Ka namoonni hadha maqaa isaanii hin dhoofne jira. Ka inumaa namni arrabsu abaaru. Ka dhagaa irra darbachaa oolantu jira. Bari wanni namni kun dalage namoonni kun dalaga yoo isin laaltan anaafati illee godhuu hin dandeenye. Waa hedduu dhabanii jiran maqaa biyya kanaa. Gatii guddaa kafalanii jiran. Akka Mustafaa illee baaniin dubbatan akka jaal murtii gootuullee akka ebaluullee akka gartee gadaatii fi akka jaal bantii akka ebaluu akka takkatti haasan akka hunda keessanii kanatti baanii mul'atanii kun komantiin kun barruun kun gartee as gubbaa dhufee ifatti bahee jechuun. Kun mallaqaan, kun dandeettiidhaan isaan akkam godhan waan qaban kana hundayyuu dandeettii qaban kana gaafuma duraayyuu wanni isaan dhaban waan nu marti gartee amma oofnu kana waan caalu dhabanii jiran. Maaliif? Biyya ofiitiif saba ofiitiif. Hadha maqaan isaanii sun akka mul'anne hedduun namaa awwaalamee hunda galee jira. Isaanii bu'aa qaba kaa. Adeemsa isaanii keessatti divide and rule qoodanii nu cabsuu, gargar nu facaasuu, sangaa sadii waliin gartee halkan ala bulee jedhan. Sangaa adiif, sangaa daalachaaf, sangaa gurraacha. Sangaan kaa gartee hoolaan yoo ala bultee bari bineensa ofirraa dhoorkiti. Bineensi yoo ati gamtaa qabaatte si nyaatu. Gamtaa inni tokko chakee ilmoo hoolaa nyaachuu hin danda'u yoo isin gartee dhiyeessuu baatte. Sangaa sadiin kana dhufee akka itti nyaatu dhabee naan mala itti godhate. Wal maratan akkamaa goonu abboo gartee sangoolee kan akkamii adda baafnaan yeroo waraabessi dhufe dugda olii garagalanii gaafaan ofirraa dhoorkan eessaan seenaree waraabessi. Yoo adda baasanu kun duraan duchiisaa kun duubaan nyaataa mire. Kana duuba waan jedhan sangaa daalachaaf gurraachaan bar dukkana keessa silaa isin agarruu maqaa sangaa adii kana isin agarraa jedhanii. Sangaa adii ofirraa warri kuullaa dubbiin tun dhuga jedhanii inni adiidhaa fagoo mul'ata. Sangaa adii nyaatan addatti gaaf kan itti dhufan ammallee sangaa gurraacha adda baasanii bar silaan nyaatamtu ati gurraacha dukkanaa wal fakkaataa si'uun agarru maqaa sangaa daalachaati jedhanii. Dhuga jedhee biraa lixe. Amma kaa duraa adii biraa liitee adiin qaata nyaatan. Adiif gurraacha ammoo gurraachuma keessaa itti himan. Akka warri dhaganitti biraa lixe kun sangaan gurraachi. Daalachallee adda baasanii nyaatanii gurraachallee adda baasanii nyaatanii jechuudha. Wanni nurra dalagaa jiran san. Dhaabbichuu jalaa ilmaan Oromoo hadha biyya kana irratti gatii guddaa kafalanii jira kana jalaa baasuudhaa fi gareen Oromoo ofiin jettuu fi gareen Amaara ofiin jettuu fi gareen Tigreedha. Uummata Tigraayiif qabsoofna, Oromoof qabsoofna, Amaaraaf qabsoofna jennu kuni sagantaa Shaabiyaaf Gibxi baastuun akkasitti nu nyaataa jiran jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf waggaa torban kana wanni dalagamaa ture kana. Soo kanaaf wanni waan kan dhaqeen maali? Abbootiin gadaa yoo dhuftee waan kana gaafattee jiraatte. Gaafa shanee gaaraa haa galtuu nu jennu
gaafa shaneen karaarra hin jirtu jennu shanee laftitti dhiphattee rakkattu paarlaamaa keessa nam 8 akkas tugartee shanee bakka bu'eetiin dubbachaa turu ni yaadattan jechuudha waan sanitti duulleekkaa harkaa fashalsine. Abbootiin gadaa akkanuma abbaanii gartee gaafa shanee dubbiin itti jabaatte harkaa buusaa turan. Ijoolleen tun duubatti deebi'anii isaan waliin dalagan fakkeenyaaf namoonni ilmaan isaanii shanee keessatti ajajoota waraanaa shaneeti. Ilmaan isaaniitti bara. Namni meeshaa kaleessuuf jara. Namni faannoo fuudhee naannoo Oromiyaa keessa facaasu jara. Guyyaa guyyaa isa oolan caffee Oromiyaa oolan. Walgahii hundarratti argaman. Uffata aadaa Oromoo uffatanii deeman. Maaliif kun? Dabil fees warri jedhanii jara. Garuu jarri nuun dabil fees nuun jetti. So wanni kana mara dhaqeen maalidhaa? Sisteemni karaa sooshaal miidiyaan dhufee nurra dalagamaa jiru, ilmaan Oromoo irra dalagamaa jiru, biyyattii kana irra dalagamaa jiru waan salphaa miti. Waan laafaa miti. Namoonni haqaan nama gargaaran sooshaal miidiyaa kana gubbaatti badhaasaa bakka guddaa argachuu qabaneen nama akka Mr. Eennoon mucaa sammaqaa isaa kaama dhukkubsate asumaan hin dagatinaa du'aa illee naa godhaa jedhee namni kun sadarkaa guddaa jira. Abinnat Mr. Abinnat namni yoo ta'e ilma namaa yoo ta'e yoo namni waliin dhaabbate gargaare jaran yoo badhaasa taate silaa namni sun namni biyyattiin Itoophiyaadhaa mataarra baattee deemtuun namni waan hundaan badhaafamu namni waan hundaan wanna mucaa sanii jechuun du'aa hin dagatinaa. Namni sun akka malee dhukkubsatee jira. Wallaahi garaa isin nyaata wanni nama sanii yaani osoo nama waa guuruuf waa jedhu taate mucaa sanii waa guuree waa jedha jechuudha. Garuu nama sanii miti yani. Mee du'aa godhaafi namoota akkasiisan fa'a kaadha abbootiin gadaa abbootiin amantii warri sheekoleen qeessoleen Paappaasonni maal kunni wanni waliin dhaabbatanii silaadha. Beekumtii osoo inni waa ta'e namni isa waa tuqe ijuma badduun laale irra lolan. Eenyu isa ture jechuudha. Adda mucaan sun ni dhukkuba. Jechi afaan isaatii hagas baafte silaadha sooshaal miidiyaa kana sossoosuu qabdi. Walirra fuudhanii mucaa isa waldhaansaa miti hadha sadarkaa gartee akka addunyaatti beekamu namni godhan nama keessan jechuudha. So kanaaf yoo wadha gabbanii nama sagate ebar wanni kun marti dhufu qabaadha. Amma namoonni keenya garii rakkoon inni qabu maali beektu sagate inni jedhu kun ka dhufeef namni akka itti ilaalu beekumtii akkasii argachuuf dhufee jedha namni no ittiin nu arrabsuu waan lafa kaayame nama keenyaan gallee bara. Sagate beekumtii argachuu na gammatti I think mootummaan ni beekaa kana sagate wanni ani jechi kun namni garii hin arganne ta'a nuun jedhan ni beeku namni garii bara. Barfagoo jirraa nu bara. Kan jedhame waan mara fudhannu kenne malee ni jira ifatti illee jira. Ijoolleen as addabaabaayii bakka amma naannoo waajjira Adaanech kana dhufanii ni jiran. Sagaxeen biyya bulchitu yani jechuudha. Maal jedhan? Saggaxanii illee adaa beekumtii ni argatanii jette ijoolleen gaafas. Laafaa seetaniis waggaa meeqadhaa? Waggaa jahadhaati wanni kun kan jedhame. Waggaa jahadhaati. Sagaxeen biyya bulchuurra duunee dhabamnaa jedhani. Amma namni kalaalu inni sagaxee ta'ee beekumtii argatee laalame miti. Yeroo achi dhaqee humna qilleensaa bira dhaqee saggaxaa jedhuun bar hiikkaa guddaa qaba jechuudha. Garuu rakkoon jiru maal dhabeetti rakkinni jiru. Namuu nama keessaa nama qabaa mire. Waan kana karaa biraatiin dhufanii hadha yoo dhugaa abbootiin gadaa bakka san dhattee jiraatti. Maal dalagaa jiran? Ammallee nuuma nuun deebisanii nu nyaachuu jiran. Divide daruun nu qooduu jiran laalama. Eekaa amma nuti wallaaloodhaa isaanuma sumaan deebifnee gartee eegee saree barraa muranii saree nyaachisan jedhanii waan jedhu booranni mammaakeetti daalleef daafanaa ulema inni deemuun irraa fuudhanii ittiin dhaananii jedha. Gowwaa fi sodaattu. Nama gowwaa takka gowwaa lammata sodaattu. Gowwaa miree ulee as kennii jedhanii. Eekaa ulee fuudhee si kennaa miree ulema isaatiin dhaantaa jechuudha daafanaa ta'uusaa tokko gowwinnaaf ulee si kenni. Ulee as kennoo jedhe maaliif si kenna ulee diduu qaba. Eekaa osoo ulee kennuu baateen dhaanamuu jechuudha. Akkasanii ulee mateennaan nu dhaanaa jiran yoo abbootiin gadaa bakka san dhattee kana goote. Maaliif mootummaan kun dhugaa dimokiraasii banaa godhee jira. Abbaan fedhe waan fedhe dubbachuu danda'a waan fedhe godhuu danda'a. Biyya faranjii keessatti Ameerikaa keessatti speech jecha agartee arrabaa hamaa jecha jibbaa jechoota hamaa
fayyadamuun yakka takka.